Yooyyaa, ashama harka fuunee. Kun shamarran keenya Samiiraan akkana nu wajjin jirti, mimmiidhagne jechuudha. Ilillii qabannee, abaaboo qabannee, haadha manaa gooticha artist Haacaaluu Hundeessaadha. Haadha wabii simachuudhaaf deemna. Bakki itti argamnu biyya Jarman, magaalaa Muniik, magaalaa Mushin Terminal 2 irratti argamna. Yeroo gabaabaa booda gaa isinis kan nu hunda kennaan wal qunnamti taati. Imalli isii kun imala egaa gootichi abbaan manasii artist Haacaaluu ajjeefame booda haati wabiidha. Yeroo jalqabaatiif imala gara biyya Awurooppaa goote keessa kan jalqabaa biyya Jarman jechuudha. Magaalaa Munik jechuudha. Mee Samira, akkamitti isii simachuudhaaf eegaa jirtanii? Wallaahi afachuu dadhabee waan keessa natti as baatu goota isiin Haacaaluu Lammeessaatuma Haacaaluma keessa argaa jira. Haaceen hin duune, ni jira. Isiillee har'a beeku, wallaahi gaafa dura Haacee akkas simadhee har'a isii waan jechaan natti hanqatama, waan kana sobsin jechuudha. Obsi gaa, obsi, obsi. Guyyaan har'aa isiidhaan wal agarrus guyyaa boo'ichaati miti, isii daranuu jajjabeessuu qabna. Egaa kaa kunoo akkuma argaa jirtan qeerroon, laal, qeerroon magaalaa Munshin akkanatti baatee jirti. Kunoo kuniin qeerroo haadha wabiidhaa simachuudhaaf dirree kanatti argamanii, akkuma argitan kunoo Dr. Awwala Loofaanis, Abduu Qaadii Abbaa Jabal, Artiist Hirphaa Gaanfuree faan, hayyoonni Oromoo nu jidduutti argamu. Isaan simachuuf deemna jechuudha yeroo gabaabaa booda jechuudha. Kanaaf haga isaan dhufanii ammoo nu eegaan, ammoo obsaan akka isin nu eegdan abdii guddaa qabna jechuudha. Dhugaa dubbachuuf qeerroon teenya lafa dhedheeraa bakka fagoorraa dhufantu jira. Ijoolleen hedduraallee dhufaa jirti. Akkasii egaa kaa haati wabii yeroo jalqabaatiif imala isiin gootu biyya Jarmanii, hawaasni Oromoodhaa, qeerroo fi qarreen, jaarsoliin, haawwaliin, ijoollee xixiqqoon gaafa guyyaa dilbataa wal argaan kenna furti magaalaa Nuunbarg irratti ta'a. Dokumantarii gooticha artist Haacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaaf hojjetame. Isa sanis kan wajjin ilaallu ta'a. Haadha wabiis daranuu sabbarsiisuu, jajjabeessuu, Haacaaluun ammas ni jira. Maqaa isaatiin faawundeeshiniilee dhaabbatan akka lubbuutti horru, akka umurii qabaatu jajjabeessuudha. Isin gaa hojiilee tola ooltummaatiin hojjechuudhaan waldaa kana dhaabdee, faawundeeshinii isii kunis daran jabaachuu qaba. Isii jajjabeessuu qabna jechuudha. Isheen dhugaa dubbachuudhaaf haati wabii yookaan ammoo kiyyaan Haacaaluu dubartii jabduu, fakkeenyummaa, fakkeenya namaa taatu, tan kutannoo qabdu, ejjennoo qabduu fi kaayoo abbaan warra ishee yookaan ammoo Haacaaluun irratti wareegame kaayoo Oromoota hundaati, kaayoo Oromummaati jechuudha. Dhugaa Oromoo, haqa Oromoo waan hin dhoksineef, onnee leencaa waan qabuuf, waan onneen irra dabarteef, saba isaatiif nama quuqamu, nama gartee rakkataa Oromoodhaa, beelaa Oromoodhaa tiif jireenya isaa guutuu jiraachaa ture, nama saba cunqurfameef sagalee ta'e. Dhugaa dubbachuuf Haacaaluu yoomuu ni jiraata jechuudha onnee saba uummata Oromoo keessa. Hardhagaa haadha manaa artist Haacaaluu, haadha wabii simachuudhaaf dirree xayyaaraa magaalaa Muniikitti argamna. Akkuma argaa jirtan hawaasni keenya qeerroo fi qarreen asitti argaman irra baay'anii kan akka Dr. Awwala Loofaa nu jidduutti argamanii, isaanis nagaan nu dhufanii jiran, nagaan isaan simannee, kan akka artist Hirphaa Gaanfuree fa'aa jechuudha. Kunis gaa akkuma argitan artist Gamtaa Bulloo Olaanaadha. Artistiin biyya Jarman horattee leenjistee qabdu keessaa gameessa keessaa isa tokko. Gameessa isin jedhu Gamtaa Bulloo Olaanaa. Mee akka artistii tokkotti gaa Haacaaluun artistii Oromooti. Artistii qofa osoo hin taane inni qabsaa'aadha. Qabsaa'aa yeroo jennu qabsaa'aa dhugaa, qabsaa'aa goota onnee belbela qabu, nama gartee dhugaa fi haqa uummata kanaatiif falme, falmaas ture, irrattis dhalatee kaayoo sanarra guddate, kaayoo Oromummaa san, kaayoo saba isaa san galmaan gahuuf nama wareegame. Haati manaa isaa immoo kaayoo inni irra wareegame san lafaa kaastee galmaan gahuudhaaf carraaqaa jirti. Ni akka artistii tokkotti arragaa haati warraa isaa dhufaa jirti, haati wabii dhufaa jirti. Maaltu si dhagahamaa? Akkamitti simachuuf si qophiirra jirta? Egaa isa kanatu irraa haasofte fixxee. Wanti nuyi asitti argamneef egaa sagantaa dhimma dookumantarii dhimma weellisaa qabsaawaa Hacaaluu Hundeessaa irratti qophaa'e irratti biyya Jarman irraa jalqabee agarsiifamuuf jedhu, kiyyaa Hacaaluu har'a biyya Jarmanii kanatti argamti. Kanaafuu simannaadhaaf dhufnee as jirra. Isa bor ta'u boruma laallaga. Inshaallah. Galatoomii, akkuma argaa jirtan gaa hayyoonnis artistoonnis nu jidduutti argamu. Amma daqiiqaa muraasa keessattis kan isaanii wal qunnamnu ta'a. Kanaaf Haacaaluun yoomuu onnee Oromoo keessa ni jiraata. Kaleessas dhugaa Oromoo odoo lallabu, haqa Oromootiif odoo falmu diinni isa nyaate. Nuti ammoo dhufan kun olaa dhufanii jiranii gara isaanitti isinii deebisaa. Haati Wabii dhuftee jirti jechuudha. Haati Wabii kunoo akka isin argaa jirtan kana nu jidduutti argamti jechuudha. Imimmaantu nu qabee gaa numa obsina gaa. Kunoo haati, kunoo haadha Wabii nagaan buutee jirti. Baga nu dhuftee haadha Wabii jennaani. Dhugaa dubbachuuf nutis imimmaantu nama qaba. Maal godhan, numa obsinaa, nu obsina dhugaa dubbachuuf. Dubartii jabduu uummanni Oromoo qabu keessa ishee takka. Uummanni keenya kunoo shamarran keenya dubartii jabduu Dr. Awwalalos aadde Faantuu simachaa jiru. Haadha Wabii qeerroo fi qarreen biyya Jarman ishee akkana simataa jira. Min abshir, abshir. Aman godhu. Aman godhu. Haadha Wabii dubartii jabduu nu jidduutti argamti. Dhugaa dubbachuuf qalbiin nu cabee qaruun nu jaame. Sirriitti qaba. Dubara jabduu si bursa kan si kan bursa si kan. Fatihaa fekkee. Borsaa. Fatu borsa kan qabdi. Kunooti haadha Wabiitii Faantuu, galatoomii, baga nagaan nu dhufte, baga nagaan nu dhufte. Kunoo hawaasni keenyaa qeerroo fi qarreen Oromoo biyya Jarman akkanatti soorii isaan simatee hawaasni keenyaa galatoomuu. Haadha mana Wabii, haadha Wabii, haadha mana guutaati. Kunoo akkanatti isaan simannee deemaa jirra. Amma gaa bakka isaan qubatan geessina jechuudha. Hawaasni keenya dhugaa dubbachuuf guyyaan har'aa kun guyyaa akkaan namatti ulfaatu. Yoo fagoo teettanii ilaaltan akka salphaa isin fakkaachuu mala. Garuu namni isii argee nama Hacaaluu arginumatti fakkaata. Baay'ee nama onni nama dhaata. Dhugaa dubbachuuf obsuunis nama rakkisa. Abduu, asii deemanii miti. Abduu. Kunoo kabajamoo Dooktar Awwalaloos Artiist Hirphaa Gaanfuree faanis hawaasni keenyaa biyya Jarman qeerroo fi qarreen akkanatti isaan simatanii. Dubartii jabduu, dhugaa dubbachuuf namni ni bu'aa, isin akka garuu namni hin boonne. Nama jajjabeessiti dhugaa dubbachuuf kana. Kanaaf kabajamtootaaf jaalatamtoota kennaa dirree xayyaaraa keessa amma bahaa jirra. Okay. Rabbiin obsa nuuf haa kennu. Dhugaan Hacaaluu ni baha. Hacaaluun kan du'e Oromoo hundarraati. Dhugaa Oromootiif, haqa Oromootiif jedhee ajjeefame. Badiin inni dalagee, yakki inni hojjete tokko illee hin jiru. Dhugaa dubbachuuf hunda har'as, ammas, borus, iftaanis Hacaaluun onnee saba uummata Oromoo hunda keessa ni jiraata. Abbaa Zaaraa isa jira. Fatu. Okay, amma simannee jirra. Simannaa gaarii. Okay. Yaa, connectioniin gidduun narraa bahee egaa kunoo kan biraas kunoo ni jira. Artiist Hirphaa Gaanfurees nu gidduutti argama. Simannaa ajaa'ibaatu ture. Yaa, hawaasa Oromoo biyya Jarmanii fi haala simannaa simee maal jetta, kabajamaa kenna? Dhugaa Rabbii. Artistii keenya qabsaa gameessa ganamaa. Lubbuun jiraate kanatti arguun keenya waan guddaadha. Mucayyoonis nagaan nuu galtee, kanaaf bakka jirtanitti gammadaa. Bakka isheen dhuftutti hundatti immoo simannaa gaarii godhaafi hin jedha. Galatoomi, artistii Hirphaa Gaanfuree, galatoomi, baay'ee galatoomi. Egaa kaa siree kenname maal jetta? An wallaahi imimmaan qabachuu dadhabe beektaa yeroo si arge. Isiin jabduudha, yoo akka namni hin boonne garte maal goota sii galee, yaa'u isiin amma kaayoo inni irratti wareegameef san qofa galmaan gahuudhaaf dubartee onnattee hidhattee mudhiisi lafaa kaate jechuudha. Kanaaf akka isheen ammoo kaayoo isaa san galmaan geettu abdii qabna. Kaayoo isii ammoo galmaan gahuu keessatti ammoo birmannaa uummata keenyaa, birmannaa saba keenyaa barbaaddi. Kanaaf Oromoon hundi birmachuu fi qabaa, ishee kana cinaa dhaabbachuu qabaa, jajjabeessuu ni qabna. Dirqama qabna isin jenna. Hayya, Hacaaluun keenya nu jalaa wareegame, isii tana nu dhiisee deemee jira. Isin akkuma namni hundinuu Oromoon guutuun arguu sabboontuu isiin har'a shamarran dhiira taatee waan Hacaaluun bakka hin gahiin isin bakka hin gahuudhaaf har'a kana tattaafattee Yuurooppii hin jenne, biyya keessa kan namni hundi argaa ture sani. Rabbummaan isii umrii nu haa dheeressu, ijoollee isaallee nu haa guddisu. Wanni nu qabnu amma isii fi ijoollee masiiti. Inshaallah bakka jirru guututtuu nu hundi. Hawaasni keenya guyyaa dilbataa akka nafne, isheen gaa Boorana keessatti dhagaa bu'uura manneen barnootaa keettee jirti. Manneen barnoota maqaa Hacaaluudhaan moggaafamanii foundationii qabdi. Foundationii isii kun foundationii gargaarsaati. Warroota gartee yatiima fa'aa, ijoollee barnoota mana barnootaan barachuu hin dandeenye, kan dabtaraa fi qalama bitachuu hin dandeenye, nama gartee humna hin qabne, umriidhaan illee deeman gargaaruudha foundationii isii kuni. Foundationii isii kan jiraachisu ammoo nuti uummata Oromooti. Uummanni Oromoo harka wal qabannee isii cinaa haa dhaabbannu, haa jajjabeessinu, onnee itti haa goonu, hamilee itti haa goonu isin jechuu barbaada. Isaanis waan deemaniif iddoo gartee isaan qubatanitti booda wal agarra, nu faana bu'aa isin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Amma imalarra deemuu waan qabnuu fi Oromoo tiyyaa jajjabaadhaa isin jechuu barbaada. Konkolaataa keenya gubbaa jiraami? Haa deemnu gaa gubbaa. Kottaa gaa. Keenya jala jira, keenyas bira jira. Ma achuma jira barka achi kaastati ma. Kottu. Kottaa as jira konkolaataan. Okay. Eessa naan bakka itti reesturaantii deeman? Ee, reesturaantiin beekna, hin deemna Samiira. Garuu jajjabduu, dubartii jabduu hedduu hedduu. Natti hin boo'inaa jette wallaahi. Ee, natti immoo akkasii deemu. Akkasitti hadaraa natti hin boo'inaa jette. Hedduu wallaahi maal akkaan geessii dubartiin cufti silaa akkanatti jabduu taate. Yaa, dubartii akkanaa tanan nu barbaachisa. Hedduu. Dubartii gartee kaayoo kaleessa inni irra wareegame san galmaan Akka geessu. Oromootti illee, akka Jarmaniitti, akka magaalaa Muunshinitti illee gaddaan qaba dubartoonni har'a. Yaa, rakkoon qabu, maali beektaa, har'a baanee simannee jirra. Akka gaariitti qeerroon keenya, hawaasni keenya jechuudha. Inshaallah amma kan daran kan eeggamu inni guddaan dilbata. Guyyaa dilbataa achitti argamuudhaan ishee tana jajjabeessuu, Oromoon lakka ammas ni jira. Hacaaluun ammas ni jira akka ishiin jettu. Onnee turu. Niitii jabduu nutillee warra boo'ee natti hin boo'in hadaraa nun jette. Nuun jetti yaa. Hanqam takka if keessa nu deebifte nutillee. Yaa. Eh? Yaa. Hanqam takka nutillee if keessa nu deebifte natti hin boo'in hadaraa jettee wallaahi. Yaa, kanaafuyyuu daran jabaachuu qabna. Akka malee. Hacaaluun jiraachuudhaaf foundationiin isaa maqaan isaa jiraachuu qaba. Kanaaf foundationiin kun kan jiraachuu danda'u ammoo yoo uummanni Oromoo ishee cinaa dhaabbate. Dhaabbate yaa. Kaayoo kaleessa Hacaaluun irra wareegame san hubannee yoo dhugatti gumaa Hacaaluu kabaasuu barbaannu taate foundationii Hacaaluu dhaabbate kana gargaaruu, haadha wabii fi ilmaan isaa hamilee itti horuu. Maaliifi Hacaaluun nuuf qaroo kenna, nuuf goota, nuuf leenca. Ani Oromoodhaaf qaalii jedhee bara Hacaaluun. Eenyu abdatee kana jedhe? Saba isaa, lammii isaa, uummata isaa abdatee ani Oromoodhaaf qaaliidha jedhe. Dhugumatti Hacaaluun Oromoodhaaf qaaliidha. Qaroo nu jaamsan, qaroo takka dhabnee jirra. Kanaaf qaroon keenya akka nu deebi'u maqaan isaa jiraachuu qaba. Hacaaluun dhugumatti jiraachuu qaba jechuudha. Akka Hacaaluun jiraatu, seenaan isaa, maqaan isaa akka addunyaa kanarraa hin banne seenota akkasii san hojjechuu dalaguudha. Kana isiniin jedha, kabajamtoota qaqqaaliiwwan. Egaa gana isiniif dhaamsa dabarsinee ni gahaa. Booda gaa walitti deebinee bal'inaan kan wal agarru taana, nagaa keessa nu jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jechuu barbaada. Okay, galatooma.